Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessaniiti. Karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaanan kutee gara keessan dhufe. Jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jaran. Waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isin hin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolamte. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolamte. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jaran. Ani gara keessan waan takkaaf hin dhufu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takka irra jiru meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal nagaan jira kun argaan jiraa miila. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraa mi? Jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide. Elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide. Isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan. Jarana wallooti mormarraa kutanii gatan. Ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon wal owwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeesanii ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara Attam jirtan? Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessaniiti. Karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaanan kutee gara keessan dhufe. Jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jaran. Waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isin hin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolamte. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolamte. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jaran. Ani gara keessan waan takkaaf hin dhufu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takka irra jiru meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal nagaan jira kun argaan jiraa miila. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraa mi? Jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide. Elaa fuula rabbiittan isiniin jedha jaalala keessantu na fide. Isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan. Jarana wallooti mormarraa kutanii gatan. Ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon wal owwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeesanii ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi. wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maal jirraa jarana jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufe. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Elaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Maal jirraa jarana jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufe. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Elaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Attam jirtan. Bakka biraatti badeet Oromoon wal owwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti gandaan kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeesanii ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufan eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufan eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaata akkan isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtuuni kanaan tumamtuuni. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qaxaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraaddellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kana qaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun boo'ean. Ani halkan takka guutuun boo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaan haa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenya mee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraaddellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kana qaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun boo'ean. Ani halkan takka guutuun boo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaan haa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qasaqqasamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e sheekichan beeku an. Garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qasaqqasamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e. Sheekichan beeku an. Garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenya mee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessas. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin duunaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti himadhaan. Jabaadhaa harkan kennina. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan isin haa tiksitu. Oolchee isin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tuman humni kanaan tuman. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laala. Uummanni Oromoo kanaan qaxaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan ta'anii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun moo'eera. Ani halkan takka guutuun bo'e. Sheekichan beeku ani. Garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenya mee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessas. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti himadhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan isin haa tiksitu. Oolchee isin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tuman humni kanaan tuman. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laala. Uummanni Oromoo kanaan qaxaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan ta'anii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima. ተው በዚህ ማ ልትመታ ነው። I don't know. Maal jirraa jedhana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessa. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane riici? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maxxaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan isin haa tiksisu. Oolchee isin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tuman bu'uuri kanaan tuman. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kana akkas akka ba'aa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun mooyan. Ani halkan takka guutuun bo'e. Sheekichan beeku garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jedhana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani homaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessa. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane riici? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maxxaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan isin haa tiksisu. Oolchee isin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tuman bu'uuri kanaan tuman. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kana akkas akka ba'aa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa mana hin dhumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi bulee waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun mooyan. Ani halkan takka guutuun boo'e. Sheekichan beeku garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bulchu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jedhana jirraa? Akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaartulluutti ol sin galchan eessaan siniitin. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane reeki rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa tokkon isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtuuni kanaan tumamtuuni. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne, maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon, sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhaminaan jennaan halkan tokko guutuun moo'an. Ani halkan takka guutuun bo'e. Sheekichaan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoo isin irraa jiraadhillee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa, harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa, uummanni addunyaa, Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kana akka qabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne, maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon, sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhaminaan jennaan halkan tokko guutuun moo'an. Ani halkan takka guutuun bo'e. Sheekichaan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoo isin irraa jiraadhillee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa, harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee isin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa, uummanni addunyaa, Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kana akka qabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne, maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti cufan eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reeki? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa, harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Ilaa, uummanni addunyaa, Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qaba qaba waa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumna, mana hin dhumna, eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne, maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon, sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatitti walitti qabee jiraatu hidhaminaan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e. Sheekichaan beeku garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bulchu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana, jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti cufan eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reeki? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksisu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii booda. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun moo'eera. Ani halkan takka guutuun bo'e sheekichaan beeku garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessa. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti maddaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi isin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksisu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi isin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi isin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii booda. Hin dhumna mana hin dhumna eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun moo'eera. Ani halkan takka guutuun bo'e sheekichaan beeku garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessa. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taana reechi rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa tokko isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kennina. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qaba qaba waa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun moo'eyan. Ani halkan takka guutuun bo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti galchanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taana reechi rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa tokko isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kennina. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtu, kanaan tumamtu. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qaba qaba waa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Kan keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheeka abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun moo'eyan. Ani halkan takka guutuun bo'e sheekichan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru. Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kam isinii fida? Karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashan eessaan siniitin. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane riichi rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksisu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tuman humni kanaan Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaa. Uummanni Oromoo kana akkas akkas ho'aa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Inni humnaa mana inni humnaa eessa dhayna? Right.